Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kam na gajirtu faaya kaysani hordoftoota peji Kenya. Ara wanti hojjachuu barbaannu isii kana konkolaataafis ta'ee gidaara keenyatti diruuf nu fayyaddi bareedumaaf jechuudha. Akkasuma isin halluu feetaniin hojjachuu dandeessu. Har'a isii kana hojii ilaalla peji keenya like share gochuudhaan nu hordofaa wantoota hedduu walirraa barachuu dandeenya. Haaluma kanaan itti fufna jechuudha. Kan nu barbaachisu akkasii halluu feetan kirrii isa kana kiyya fi isa kana jechuudha. Itti aansee haphisitu kan nu barbaachisa fi kirooshiin kiyya isa kana jechuudha. Haa eegallu. Duraan dursee kana eega kana goone booda as keessatti yeroo 8 dhoofnaa jechuudha. Akka jalqabarraa isin eegala dhiifama. Tokko, lama. Lama. Sadihi. Four, shan, jaha, sarufa, saddeet. Liga kana boonin booda tana finneeti. Harkisnaa jechuu akka walitti dacha'u. Kana goonaa jechuudha. Kana walitti dacha'a. Kana taatii jechuudha. Sana booda. Kana goonee isin mul'ataami. Kana goonee tana finnee asiin galchinee akkana walii galchinaa. Sansalta kan dhoofnaa. Sana booda dura ka 8 ta'e amma 16 ta'uu qabaa. Man tokko tokko keessa dachaa 2 dhoofnaa jechuudha. Akkanatti zuuraashii waliin geenaa jechuudha. Sana booda eegi waliin geenne asii yoo geennu amma kana haa lakkoofnu taklan 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 jechuudha. So amma kana finnee eega kana gooneen booda ishii daarii dhumaarra jirtu tana fuunee eega kana gooneen akkanatti wal seensisnaa jechuudha. Kun akka utubaatti kan laallu jechuudha. Sansalta akka eega goonee booda as keessatti iddoo tokkotti 2 iddoo tokko tokko hojjechaa deemnaa jechuudha.
akkana suuraa isaa man tokko keessatti yeroo lama dachaa lama hojjannaa, man tokko keessa yeroo takka hojjannaa. Akkana suuraa isaa naannoo isaa waliin geenna. Okay, as iddoo kana yoo geennu ammas akkuma duratti akkana gooneetumaan tana finnee kana goonee sansaal takka hojjannaa jechuudha. Kana jechuun isa jalaa kanaa jechuudha. Kuna takka lama sadii warraa afur zuuri afur hojjatamee ammas yeroo lama man tokko keessa yeroo lama hojjachuudha jechuudha. Kanatti hundasaa waliin geenna naannoo isaa man tokko keessa yeroo lama, man tokko keessa yeroo lama godhaa. Hundasaatu akkanumatti waliin geenya jechuudha. Ammas asii yoo geenna akkuma duratti isaan ammas tana finnee asitti wal qabsiisna jechuudha. Takka hojjanna. Ammas bira na laala. Amma ka goonu isa ol deddeemu kana jechuudha. Isa kana jechuudha. Asii akkana akka ol deemu ka hojjannuudha. Tana kunu tana argitu ishii tana finneeti akkanatti goonaa jechuudha. Finnee hundasi takka takka keessa takka takka keessa galchinaa jechuudha. Kan akka hojii takka qofa akkanatti hunda ishiitu waliin geennaa jechuudha. Tana dhiisnee kan daarii isa kana qofarra hojjannaa jechuudha. Akkana hunda isaatu naannoo isaa waliin geenna jechuudha. Okay, amma isa kana akkana finnee jirra. Ammas akkuma duraa san ishii tana finneeti asitti qabsiisna jechuudha. Asitti kana gooneeti goonee gajennee qabsiisneeti. Sansaal takka hojjannee sana booda kana kan eegallu isa kanaa jechuudha. Isa kana kan akkana ol deemu kana eegallaa jechuudha. Amma lamaanuu keessa galchitu. Yaada keessan na barreessuu dandeessu. Yoo jaalattan itti fufna waan ta'eef walumaan deemna. Wantoota hedduu walirraa barachuu dandeenya. Yaada keessan akka naaf laattan. Thank you.
Tole akkanatti kun ol gulbataa jira jechuudha keessatti akkanatti akkan ta'a jechuudha naannoo isaa akkanumatti ol hin geenye walitti deebina. Okay. Okay. Ammas as yoo geennu akkuma duratti sana finneet iddoo tanatti wal qabsiisna jechuudha. Sansal takka hojjanna. Amma kun keessa ishiitii jechuudha. Iddoo tana ishii tana maal gootu fiddanii akkanatti harkistu jechuudha. Akka uraan hin agarre yookiin qaawwi akkan hafnee fi dhokataa jechuudha iddoon suni. Geengoo ta'uu deemaa jechuudha wanti kun deeme. Sansal takkatti hojjachuun dagatina yeroo kamiyyuu ishii asiisanii kana egaa kana gootaniin booda ishii takkatti tana hojjachuun dagatina jechuu kooti. Ammas akkuma duraatti fufna. Isinii galu abdiin qaba kanatti deemaa jechuudha. Kuni jala ishiiti, battala ishiiti. Kanatti naannoo ishii waliin geessu jechuudha. Ammas akkanatti hangasii walitti deebina. Okay, ammas naannoo isaa waliin geenye booda iddoo tana yoo geenyu yeroo kamiinuu iddoo tana yoo geenyu ishii tana dagachuun qabdanii finneet asii akkana goonee wal qabsiisna jechuudha. Sana booda sansal takka yoomiyyuu dagachuun qabnu jechuudha. Kana golboota aanuuf deemaa jechuudha. Kanatti keessisii akkanatti ol gulbataa deemaa jechuudha. Okay. Haga barbaannu hojjechuu hin dandeenyuuf amma kuni asirraa lakkoofna. Takka, lama, sadii, afur, shanii jechuudha. Isuma kan hojjechuu waan fedhuuf amma kun 1, 2, 3, 4, 5 isa shan hojjannaa jechuudha. So anamma meeqan hojjadhe? 2 hojjadhe jira. 3 itti dabala. Hanguma fedhii keessaniitiin hojjuu jechuudha. Okay, amma naannoo ishii akkasitti hojii geenye ammas iddoo tana yoo deebinu akkuma jalqaba goone san finneeti as iddoo tana yoo laalle.
walqabsiisna jechuudha. Akkanumatti doofna hanga shan gahuuf amma sadii jedhan jira. Isa shan aga gahuutti amma lamatti dabaluun qaba. San booda walitti deebina akkasitti hojjattu jechuudha. Keessi golboota adeema adadan hojjannuun akka walitti deebina naannoo shanan hojji geenye halluu jijjiiruu yoo feetan isinitti agarsiisa. Yookaan maalis xumuruu feetan isinitti agarsiisa. Okay, kan akkana goone halluu jijjiiruu feene akkatti goonitti jijjiiruu sanitti agarsiisa. Halluu jijjiiruu yoo feene kana finnee halluu magariisichaa as idduma jalqabaa kanatti. Akkuma dura hojjannutti itti fufnaa jechuudha. Haaluma kanaan hanga barbaannu itti fufne yoo barbaadan inni kun asitti shanii afur sagal laayina sarara 15 dhahuu dandeettu jechuudha. 15 jechuun isa kan tokko lama sadii afur shan jaha amma torbaffaa dhahaa jira isin sarara shanii itti dabaluu dandeessu jechuudha. Shan yoo itti dabaltan isa xumuraa ta'a jechuudha. Yoo barbaadan 10 dhaabuu dandeessu, yoo barbaadan 15 dhaabuu dandeessu, haga fedha keessaniitiin dhaabuu dandeessu. Ishee kana yoo ilaalle amma ishiin tuni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 jechuudha. Hagana yoo barbaadan itti dabalattu jechuudha. Kunis as shanii, kunis shanii, kunis as shanii jechuudha. 15 ta'a. Kun lakkaa'amu kun kan jalaa qofa. Isiin jalaatuun adduma lakkaa'amti asii ol lakkoofnaa jechuudha asii ol. So kan asii ol isa 15 dhooftu akkanuma xumuraa jechuu hanga xumuraa. Deebiniirra daawwattoota keenyaa akkana dhumate jechuudha. Inni xumuraa isaa kana kutaa 2ffaa isaa itti fufaa. Waan daawwattaniif hedduu galatoomaa isiniin jenna. Yaada keessan nu barreessuun nu beeksisaa. Yoo jaalattan wantoota biroos waan barbaadan barreessuun nu beeksisaa. Akkanuma kan wal barsiisnu ta'a. Kutaa 2ffaa isaa itti fufaa. Jabaadha galatoomaa. Sheer laayik gochuun nu bira dhaabbadha isiniin jenna. Kutaa 2ffaa isaatiin walitti deebina. Turtii gaarii bakka jirtaniin nagataa, fayyataa, nagaan jiraadha. Galatoomaa.